Wanni Qur'aana fi nama jiddutti dahoo ta'e, wanni Qur'aana nurraa fageessee Qur'aanni akka fagoo jiruu nu fakkaate, wanni namoota garii abdii kutachiisee ani ganaa waa barachuu hin danda'u, ilmaanuma kiyya kana Rabbi na haa barsiisu nama jechisiisa. Bismillaah. Alhamdulillaah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillaah. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Guyyaa har'aa nuti hulaa Ramadaanaa gubbaa ga'e. Nuti Ramadaana fuula dura jiru Qur'aana kabajamaa baatii Ramadaanaa kana keessa buufame. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aan hudan linnaas wa bayyinaatin min al-hudaa wal-furqaan. Nuti baatii Qur'aanni keessatti bu'e kana eegaa jiru. Hulaa gubbaa geenye. Yaa Rabbi afaan jala nun dabarsin nutii ju'u eeyba Qur'aanarra dhufne jechu. Eeyba Qur'aanallee eeyba addaa, eeyba haawwan haadha ilmaanii Qur'aana Rabbi baratanii namni 17 eeybifamu. Ka kanarra jabaa immoo warri harfii dubbisee barate as keessatti eebbifamu. Baga Rabbi guyyaa kanaan isin ga'e jechuu barbaada. Warri har'a eebbifamtan baga gammaddanii isiniin jedha. Warri harfii barattan nama Qur'aana fixe sanii gadii mii beeki isin. Wanni Qur'aana fi nama jiddutti dahoo ta'e, wanni Qur'aana nurraa fageessee Qur'aanni akka fagoo jiruu nu fakkaate, wanni namoota garii abdii kutachiisee ani ganaa waa barachuu hin danda'u, ilmaanuma kiyya kana Rabbi na haa barsiisu nama jechisiise harfii wallaaluudha. Qajeellotti haa isinii galu. Harfii wallaaluuti Qur'aana fagoo fakkeesse. Namni harfii baratee Qur'aana barate akkasi beekaa, waa takka dildila tokkollee isin jidduu hin jiru isinii fi Qur'aana jidduu, yoo sanafummaa teessan taate malee. Baga harfii furtuu Qur'aanaa, furtuu jechuudha. Miftaaha furtuu Qur'aanaa baga Rabbi isinilleen isin barsiisee, baga guyyaa kana geessan isiniin ja'a. Nama hedduutu eeybifama. Duniyaa tanarra namni hedduu baay'ee eeybifama. Waa hedduu eeybifnallee. Qophii kanarra bal'aa goonee maallaqa itti baafnee akka gaaritti kuunis qallee, kaanis nyaachifnee, kaanis huteela geessinee, kaanis sharaa asii ka'ee hulaa gadii san ga'u itti dhaabnee ijoolleen takka digruma takka argatuu jecha, dibloomaa tokko argatuu jecha ilma eebbisiisa, intala eebbisiisa, abaluutu ilma eebbisiisa, abaluutu intala eebbisiisa jennee magaalaa tana qub tokko dhaabne. Eebbi sun hundisiitu hagas maraami naa siin jedhe, eebba jechuun taarraa tana dura. Akkasi beeki, dhugaa sii himaa beeki. Eebbi sun hundi namni eebbifamelleen akka inni jiru Rabbii beeka, ka eebbiselleen akka inni jiru Rabbii beeka. Ammallee bakka inni jirullee Rabbii beeka. Ka gaafa san eebbifne sun amma eessa jirallee Allahu a'lam. Eebbi arra eebbifnu immoo eebba Qur'aana Rabbiiti. Hagas hunda qophii bal'olleen jiraatuu baatu. Galmi guddaan akkasilleen jiraatuu baatu. Sharaan guddaan akkasillee dhaabnelleen jiraatuu baatu. Qophiin duniyaa tana keessatti qophii ar'aa tana geessu duniyaa tana keessa jirtu yoo qophii Qur'aanaa taate malee. Kan akkasi beekaatu. Baga Rabbi isin dhaqqabachiise jechuu barbaada. Karaan ittiin haawwan waa baran hedduu fagoo ture. Qajeeloo dhaggeeffadhaa, yoo haawwan sun kanuma ka birooti. Ijoollee fakkaata namni bar. Yoo haawwan sun isinuma kana kataatu taate, qajeeluu dhaggeeffadhaatu. Karaan ittiin haawwan abboonni waa baru ummata keenyarraa ni fagaate yeroo dheeraaf. Ijoollee Quraanatti erguun ni jira. Hangam takka ijoolleen sun bu'aa argatteen suni akkuma jiru tahee, ijoollee gama Quraanaa erguun, dhiiras tahee dubra gama Quraanaa erguun ni jira. Abbaan Qur'aana baratu, haati Qur'aana barattu gadaa dheeraa keessan turretu. Takka heerumnaan Qur'aanaan adda baate, fuunaan Qur'aanaan adda baate, dardaroomnaan Qur'aanaan adda baate, dargaggeettii taanaan Qur'aanaan adda fagaatte. Fuuluma ittiin haawwan kana barsiifnu fagoo ture, cufaa turellee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eeguma baraa gadaa lakkaawwanne, eeguma haawwan keenya oduma jaalatanuu Qur'aana dhaban, oduma silaa qalbiin fedhanuu Qur'aana dhaban, ka hogga namni banee bira qara'u booyan, ufii qara'uu dadhaban. Gadaa dheeraan sun nurra dabree Rabbiin hulaa tana karaa sheekha keenya Sheekh Aadam Tuulatiin hulaa barnoota nama guddaadha golmaassaa jedhanii, dur gaafa Dargii sanii barnoota nama ciccimee kana Dargiitu eegale biyyi tanatti. Namni kun hundi hulaa cufee bakka wanni itti deemee haahuu ja'a, dulloonni hundi kunni abaara, kun ammoo jalumaa ja'a, ati abba bare abba oole akkas turre. Barnoonni nama guddaa kun nu eegale. Qaccalloo dhaggeeffadhaa. Barnoonni nama guddaa kuni eegale. Ka dhiiratis ka dubartootaas. Amma dhiirti salfii tanan seenne, isintu seenaa jira. Isin kanaatu abdii waa hundaati. Bakka birootti immoo dhiirtinis wajjuma seenti. Warruma guyyaa deemee hojjetatu kanaatu gabareen galgalaa fi ganama qara. Gabareen ahkaama Islaamaa barate qotee bulaan. Waa'ee nuti amma salaata haasoynu qofa birallee dabree waa'ee nikaaha fi waa'ee xalaaqa, nikaa hiikutii fi waa'ee dhaalmayaatii fi kana hunda akkanuma dhaabbatee qotee bulaan dhiiraa fi dubartiin qara'an. Maaddaa haraashii jechuun hiikkan isaa kana. Haraashii jechuun sangoota leenjifamee ufumaan hoggaa fe'uu deeman harqoota jala morma qabatu. Innaa leenjifamuu akkas jechuu haraashii jechuun. Warri kuni ijoollee xixiqqoo miti. Ulee fudhatanii, halangee qabatanii, irra dhaabbatanii qara ijanii adabanii miti. Haraashi nama leenjifame, nama leeccalloo beeku, namatti gaafatama beeku, nama waan as dhufeef beeku jechuurraahi maaddaa warra barachuuf qophaa'e jechuu ta'e. Haraashii jechuun sun hiikkaan akkas. Karaa biyya akkana garii hogga deeman jiboo sangootuma lafaan qotaniin haraashii jedhaniin. Akkasiimi warri kun warra lafa qotu, akka loonitti lafa qotu jechuudha miti hiikkan isaa. Miskiina. Wanni hin beekne nama beektu jedhe. Amasii galee akka akkasii isin duraan taane. Hulaan tun banamtee haawwaninii fi shamarran baay'een, dhiirtinis hulaa tanarraa bu'aa buufatte. Isinis har'a warra bu'aarraa buufate sanirraa tokko. Maaddaan tuni, barnoonni kuni wayta eebbifamu Harargee kana jalarraa ilaa gubbatti guyyaa tokkotti nama 5000 nama, isin amma nama 17 irra haa eebbifamu. Maaddumti teessanuu waliigalli nama 101 isin. 101, bismillaahi, nama 101. Namni 101n kun bu'ura, inshaallah jalqaba malee xumuraami. Isin amma nama 101, nama 5000 istuudiyoomii baafnee eebbifne, 5000 bakka takkatti guyyaa tokkotti. Kuni jirjiirama barnoota amantii kahaa nama guddaa irratti dhufe jechuudha. Wanni kuni akkamitti kutaa biroo dabra jennee nu yaachise, hedduu nu yaachise. Namni kun akkuma qubsumaatiin wal dhaba. Qubsumaan wal dhabdi biyyi tun, anaatu beeka, Oromiyaa tana jalarraa ilaa gubbatti. Namni gariin ufuma keessaa baheetu amma mirqaanee bakka kana dhufee Quraana qara'uu kanaaf amata dheeraa isa feesisa. Akka inni itti guddatee fi bakka inni itti guddateetu isan ajanyetu. Gariin deeggarsallee hin qabutu. Namni isa deeggarullee hin jiru. Akkana fidanii nama 17 Quraana barsiisuun Adaamatti akka nama 7000 barsiisetti lakkaawama. Laafaadhaa miti. Wanni kun immoo ganda kanaa fi isin qofarratti akka dhaabbatuumi ka barbaadu. Magaalaa tanaa miti, naannawa kana hunda akka wal ga'u feena. Karaan tokkichi dubartii fi dhiirti Qur'aana ittiin barattu yoo shari'aa ittiin barattu yoo jiraat, karaa tokkicha kana. Karaan tokkichi kun karaa barnootaa qofaami. Karaa furmaata duniyaa fi aakhiraati. Diinillee, diinagdeellee, maatii, bultii, oollaa, hawaasummaadha karaan kun. Karaa bultii Islaamaa, karaa maatii Islaamaa, karaa oollaa Islaamaa, karaa hawaasa Islaama Muslimaa karaa sani karaan kun. Karaan kun karaa sani. Bilaashumatti namni jiruu namaa fixurraa Rabbi isin baase. Bilaashitti haawwan, dubartoonni hujii xixiqqoo ufii mana keessaa wayta raawatan, san booda yoo wal bira dhufanii yoo bakka adda addaa deemanii yeroo ufii bilaashitti fixurraa Rabbi isin baasee caayaa Qur'aanaa jala isin galcheese. Yoo gatii waan kanaa ka beeytan taate. Har'a yeroo takka bultii teessan jirtan, tajaajila mana keessanii gootan, sunis diini. Yoggaa Qur'aanatti as dhuftanis Qur'aana, jiruun teessan jiruu diini jechuudha. Hoggaa ilmaan guddifnu, hoggaa ilmoo takka tajaajillu, hoggaa takka madrasaa geessinee galchinu, hoggaa takka uffata qopheessinuuf takka irraa jirjiirru, taan nyaachifnee obaafnu, waan isiin nyaattullee barbaannu, yeroo sani laaftutti jirran seen diini, yeroo sanis diini jirta. Yoo atummaan karaa malee jiraatte malee yeroo sanis diinuma jirta. Qur'aana fudhattee wayta deemtu immoo darajaa ol'aanturra jirta. Rabbi hamaa fi komii jalaa isin baase. Qajeeloo dhaggeeffadhaa yoo ka gurri isin dhagahu taate. Rabbi hama jalaa isin baase. Ganda keessa deemanii wal hamatu, buna dhuganii wal hamatu, yoo waa abaaruu, yoo waa eebbisuu, yoo waa cubbisuu. Yaa'ii san hunda jalaa Rabbi isin baase. Isin filee Rabbiin warra Qur'aanaa isin godhe. Wanni isin itti gammaddan Qur'aana ta'e. Namni biroo waan birootti gammadaa beeka. Caayaa birootii mul'ata. Ijoolleen reefu waan jette, "Yaa ummaa tiyya, caayaa sin fakkaannetti hin mul'atinii," jette. Na rifachiisa. Akkaa waan akkaan agarra. "Bakka sin fakkaannetti hin mul'atin, ummaa tiyya, an sin laalladhaa," jette ijoolleen. Ee miskiina wallaahi. Masii gala haasofni kun. Jarri kun afaan Oromoo beekamoo afaan biroo? Isin afaan Oromoo beektu moo afaan biroo beektan? Akka nama waa dhaga'uun fakkaatan bara gara isin laalu, akka nama dhagaa gurraachaa tokko na fakkaata. Amma sii gala, ani nama dalagaa beekan. Dalagumti tiyyaa'uu namatu. Nama akka laalee beeka waan namtichi kun itti jiru. Mana jirtan moo as jirtan amma isin? Eh? Yoo Fu'aad faa sobdan malee anna sobuu hin dandeessanii beeku. Rabbiin caayaa gaaddisa biroo jalaa isin fidee, isin filee gaaddisa Qur'aanaa isin fide kana alhamdulillah jaatu. Ilmaan akki ja'an, "Ani ummaa sin laalladhaa," jette ijoolleen. Waan ati hojjettu laalaa. Sin laallataa deema jechuun bar akka ati itti ilmaan guddiftu, akka ati itti abbaa manaa wajji jiraattu, manni kee maal fakkaata? Manni keenya kun ka gallu kun maal fakkaata? Hangam takka kabajaan keessa jirti? Hangam takka ulfinni keessa jirti? Hangam takka walii yaaduun keessa jirti? Hangam takka wal gargaaruun keessa jirti? Hangam takka walii obsuun keessa jirti? Hammam takka wal ba'atanii deemuun keessa jirti? "Ummaa, ani sin laallataa jiraa," hogga jaan bar waan laafaa sitti hin fakkaatin. Waan ati manatti gootullee ijoolleen ni ilaalti. Akka ati itti haasoytu, akka ati adeemsa hunda dubri kee kun ni ilaala jechuudha. Xabaqaa nu bite jarri kuni, ijoollee qaraasisanii xabaqaa nutti bite jarri ustaazni hundu. Isin hin agarree na fakkaata. Darajaa ijoolleen tun itti nu eeydu irratti haa mul'annu. Akka ijoolleen teenya nurraa feetu kana tarkaanfii takka ijoollee dura haa deemnu. Rabbiin kabajaa bareedduu tana isinii godhee har'a eega bultii jaartan, eega ilmaan kun ilmaan kan akkana fakkaatu kana hortanii, Qur'aana guyyaa keessaa baruun keessan galata guddaa Rabbiin isinirratti oole. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu huwa khayrun mimmaa yajma'uun. Kennaa Rabbiitiin, tola Rabbiitiin gammadaa. Tolli Rabbii Qur'aana jedhan. Tolli Rabbii Qur'aana. Qur'aana Rabbi har'a guyyaa keessaa isin badhaasa. Qur'aana hawwii hawwaa turtan Rabbi isin badhaase, Qur'aana saniin gammadaa. Warri arra hulaa tana eegaltanii harfii barattanii tartiibatti aantutti, yoo Rabbi fedhe amata yeroo akkana eeybifamtan, yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Qur'aanni harfiin tollaan Qur'aanni naman dhibu, Qur'aanni laafaadha. Rabbiin nuu laaffise subhaanahu wa ta'ala. Hulaa bareedduu qabdan tana itti fufaa waan isinii dhaamu kana.